بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آية تفسير خينيا سورة النحل الرجرة. سورة النحل الرجرة، سورة النحل آيات 80 الرجرة. أرانتنا يا ربي، ربي وأن سبحانه وتعالى: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم، ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. أجر جرة ربي وانجو أغرتيتين أبو جران أغرتيتين دوبا godhiin Rabbiin isinii godhe hangan qabduuti. Tan Rabbiin isinii godhe irraa taniin isinirra lakkaawee isinirratti mummasta biraa jee eegale Rabbiin. Wallaahu jacala lakum, Rabbiin agarteetiin, wallaahu Rabbiin jacala lakum min buyuutikum, wallaahu Rabbiin jacala ni godhe, lakum isiniif jarana kanana, min buyuutikum manarraa isiniif godhe, sakanan bakka galtan isinii godhe ja Rabbiin. Ama Rabbiin waa hedduu isinii taheeti mana galtanillee isinii godhee jira, wa isinitti hambisee jee bogartee Rabbiin. Amma asitti fufee Rabbiin agartee wajacala lakum isinii godhee jira bar, lakum isinii godhee jira, min juluudil an'aami kalloo agarteetiin beeyladallee isinii godhee jira. Maal isinii godhe? Buyuutan mana akkatti godhattanii mana keeysattiin jiraattan akka irraa ijaarrattaniif isinii godhee jira. Manni kun agarteettiin mana maal jambeeyta? Ulamaan islaamaa akka gaarii dhageeffadhu. Agartee manni bakka lama qoodama jaan. Agartee mana namni tokko ka'ee yeroof keessa jiraatee eegasiin booda fuudhee ittiin godaanuufi mana bulchaa jedhaniin. Kun warra agartee warra gammoojjii beeka. Agartee bulchaa takka bulchaa jaatanii beekanii. Allahu akbar, warra bulchaa qofaa beeka. Kana bulchaa hoggii aan agarteetiin tolfataniiti agarteetiin hoggii bakka takka qubatan eegasii boodatti godhatan. Tanaaf Rabbiin agarteetiin hedduu baadiyyarraa haasawa gaaye. Tanaaf Rabbiin waan je wajacala lakum isinii godhe ja Rabbiin min juluudil an'aami kalloo beeyladaa isinii godhee jira, buyuutaniin agartee mana akka godhatanii keeysa jiraattan isinii godhee jira. Hoggii agartee baadiyyaa horii oofanii bulchaa bulan kalloo tana walirratti agarteetiin tolchanii agartee egasiin booda sharaa dhaabbatan takkaa waan agarteetiin si galee goojjoo itti ijaaratan, mana gurguddaa kan tahin san itti fedhe jechuu. Saniif manni bakka lama qoodama jechuu. Mana gartee ittiin jiraatan itti dhufaa yaa ta'e. Rabbi waan je tastakhifuunahaa kalloo tana la isinii laaftuudha jaa. Gartee Rabbiin dhaabbachuun isiidha yawma dha'nikum hoggaa godaantaniin itti deemuudhaaf isinii laaftuudha ja. Tastakhifuunahaa ni laaffifattan ja Rabbiin. Ittiin deemuudhaaf karaa fudhattanii deemuuniifis tastakhifuunahaa ni laaffifattan jechuun laaftuudha, isinii laaftuudha. Akkasuma ammaas wayawma iqaamatikum guyyaa qubattaniis dhaabbattanii keeysa ijaarachuufis isinii laaftuudha ja. Afaan Oromoo ka aslii sani kun sigalee dhageeffadhu, akka malee barbaachisaadha. Ayaanni waan itti fedhe agartee irra kaa'uun barbaachisaadha jechuudha. Yoo waan ayaanni si jala walitti sin deemu dhageeffadhu, irraan si deebi'a. Ayaanni akka gaarii si agaru. Wallaahu Rabbiin jacala lakum isinii godhee jira jara kanana maal min buyuutikum mana keeysanirraa sakanan bakka galtan isinii godhee jira, mana keeysa jiraattan isinii godhee jira. Kun mana tokko. Ammaas waja'ala lakum tabiraa isinii godhee jira ammaas. Min juluudil an'aami, khalloo beeyladallee isinii godhee jira, buyuutan manarraa godhattanii ka keeysa jiraattan. Hoggii bulchaa deemtan faa jechu kun ka boodaa kun laal. Kaan agarteetiin maashaa Allah gaa mana gajjaarattee mana magaala galtee keeysa qubattee teeysa ka duraa sun. Ka boodaa kun agartee warra baadiyyaa horii jala deemu faa bulchaa faa tiyyaan agarteetiin si galees kun warra akkanaati jedhan. Intaan sheemaa maxamiin karoodha. Dhageeffadhu. Sun dubbiin achi dhaabbatteeti dubbii tana keeysa ibsuu eegale Rabbiin. Maal je? Tastakiffuunahaa, ni laaffifattan jechuun isinii laafaadha jaa Rabbiin. Hoggiirra keeysu akkana. Tastakiffuunahaa maal isaa silaa? Ni laaffifattan jechuun. Waan inni itti fedhe tastakiffuunahaa isinii laafaadha. Akkam? Yawma dha'nikum, guyyaa godaantan fudhattanii deemuufis isinii laafaadha. Afaan Oromoo aslii sanii agarte yookaan agarte irra keeysee olii gad deemuun isin dhibaa, dhageeffadhu. Akka gaarii barbaachisa. Ammaas wa yawma iqaamatikum, guyyaa qubattanillee gad dhaabbattanii isin jaarachuunis isinii laafaadha jedha. Maali jennaan tolfatanii deeman agartee kal'oo garteetiin si galee beeyladaadhaa waan agartee buukii garteetiin si galee isaanii kana tolfatanii guyyaa gartee deemaniis walitti qabatanii deemataniin, wayawma iqaamatiin guyyaa fudhatanii guyyaa gad dhaabbatanii qubachuu, wayawma iqaamatiin guyyaa qubattaniis agarteetiin laafaadha jedha Rabbiin isiniif. Laaffifattan jechuun agartee tolfattaniiti laaffifattanii, tastakiffuunahaa ni laafifattan, yawma dha'anikum guyyaa agartee guyyaa godaantan ni laafifattan. Fudhattanii tumaa walitti deemtanii maararra wanirra kaattanii gaalarra. Ammas wayawma iqaamatikum guyyaa gad dhaabbattaniis guyyaa agartee qubattaniis laafaadha jaa Rabbiin, ni laafifattan jaa. Kana hunda isinii gooneete boosu kana isinii godhe Allahati quban qabdanii jaa Rabbiin. Ayata itti fufe san dubbichi fixe laal, huddeellaa addaan eegaa deemuu qabda Qur'aana kana laal. Ammas Rabbiin waja'ala lakum maana sheemaxamiin karroo akkana fasa waja'ala lakum bakka tana ayata kaani dabru waja'ala lakum, Rabbiin isinii godhe ammas Qur'aana keessan jiru garuu agarteetiin akkasitti maanaan isaa deema. Maal? Wamin aswaafihaa, haya, buukii hoolallee agarteetiin isinii godhee jira Rabbiin jennaan. Ammas wa awbaarihaa, buukii gaala halloo gaalallee isinii godhee jira. Buukii gaala ta gaalaa jechuu. Agartee halloo isiidha ta gaalaa tana isinii godhee jira. Ammas wa ashacaarihaa, ta re'ellee isinii godhee jira agarteetiin. Halloo re'ee takka agarteetiin wooma isirra jiru hundaa'u isinii godhee jira. Shacaarihaan agartee ta re'eeti. Maalitti maal isinii godhee jira? Halloo isiidhallee athaasan, meeshaa mana keessatti jiraattan isinii godhee jira duuba. Athaasaniin mana keessa qofaaf dalaga. Sigalee sijaajaa faatti godhata. Ammas wamataa'an ilaa hiin, wamataa'an meeshaa alallee isinii godhee jira, ilaa hiiniin hanga garteetiin silaa jiraattan hunda, ilaa hiin hanga agarteetiin sigalee haga yeroo hanga silaa garteetiin sigalee jiruu jiraattan hundaa'u Rabbiin karaa isinii godhee jira jira Rabbiin duuba. Dubbiin sigalee akka malee barbaachisaadha duuba. Haaya, ayaanni kuni akka malee barbaachisaadha. Haaya. Irraan deebi'a, dhaggeeffadhu, aanni akka malee si barbaachisa. Dafeetiin irra sii deebi'a. Wallaahu Rabbiin ja'ala lakum ka isinii godhe agarteetiin min buyuutikum mana keessan irraa. Sakana mana keessa jiraattan. Waja'ala lakum amma isinii godhee jira min juluudil an'aami khalloo beeyladallee isinii godhee jira buyuutan mana garteetiin itti irraa ijaarratanii keessa jiraattan isinii godhee jira. Itti yoo Rabbiin tastakiffuunahaa ni isinii laafeeffattan yawma dha'anikum. Yawma dha'anikum guyyaa godaantan fudhattanii deemattaniin. Wayawma iqaamatikum guyyaa qubattanillee dhaabbachuuf laafifattaniiti reedii godhattanii deemtan. Afaan Oromoo tokko agartee sigalee akka gaariitti hoggirra keessu jechuu akkana maanan isaa deema agarteetiin. Dhaggeeffadhu, mas Rabbi waan jiru. Wamin aswaafihaa buukii agarteetiin sigalee hoolallee agarteetiin duuba Rabbiin isinii godhee jira. Wa awbaarihaa khalloo agartee gaalallee isinii godhee jira. Hagaalaa. Wa asha'aarihaa kare'ellee godhee jira. Maal? Asaasan. Asaasaniin agarteetiin si galee meeshaa mana keessatti hin jiraattan si godhee jira. Karaa raftan faa kalloo agartee. Kalloo irra rafoo jiru biyya. Amma asitti agartee firaashni kun hundi agartee dachirraa bahee ala facaasan jechuu agartee. Si godhee jira. Kan lola rafu warri biyyaa agartee si galu jira. Citaa lafaa fa'atanii agartee. Ammas Rabbi waan jedhe. Wamataa'an meeshaa alallee isinii godhee jira duuba haadafaa godhattani. Si galu jira. Ammas meeshaa agartee kanarraa dalaydanii jechuu. Teepha faa ni beeytaa miti. Takka agartee teepha faa kattiin agartee dhaytan. Kana faa godhattan jedhu Rabbiin. Amma ilaahiniin hanga guyyaa qiyaamaa guyyaa qiyaamaa dhufsanitti jechuudha. Gala jira. Itti ofee Rabbiin dhageeffadhu waan jiru. Wallaahu Rabbiin ja'ala lakum isinii godhee jira jaran ammas ta biraa. Mimmaa khalaqa muka uumerraa isinii godhee jira zilaalan waan itti gaaddiseeffattan isinii godhee jira. Akkasitti dhageessa maana muraasa akkasi. Ammas Rabbi itti ofe waja'ala lakum isinii godhee jira maal minal jibaali gaararraahis akka naanan goda keessa garteetiin itti rahaa godhattan goda isinii godhee jira akka keessa galtan goda garteetiin si galee keessa jiraattan isinii godhee jira. Si galee haaya warri durfaan garuma keessa jiraata gartee goda godhatanii. Itti ofee aknaananiin godhee jechuudha. Ammas Rabbi itti ofee waja'ala lakum isinii godhee jira maal saraabiila huccuu taqiikum ta isinirraa eeydu maal alharraa qabbana agarteetiin samaraa maali oowwa samaraa faa jedhu Rabbi. Dubbisi galee oowwa agarteetiin si galee huccuun samaraa kopha jirti miti ta samaraa kopha jirti bara koofiyaa Screen protector hundi isin godhee jira jechuudha gaafsitti. Kan garteetiin si galee ija kaattanii deemtan. Akka samarri ija teessan hin balleessan. Akka garteetiin aduun ija isin hin balleessine kana hundi isin godhee jira Rabbiin. Ittiin si deemee geefan waja'ala lakum isin godhee jira saraabiila huccuu taqiikum ta isin eeydu maalirraa min alharra owwarraa tan isin eeydu. Huccuu samaraa kophaa jira gaa amma faa maashaallah sigalee matatti haatanii jira sigalee hoggii samaraa jechuun huccuu samaraa bitanna jedhanii magaalaa ban garuu huccuu samaraa bitattee tagarteetiin sigalee shari'aa islaamaa khilaaftuun bitatin sigalee jira dhaggeeffadhu maas Rabbiin toofe wasaraabii lammaa sagartee qamisaa taqiikum isin eegu maalirra ba'sakum lola keeysa kaahattanii akka garteetiin rasaasni isinittiin akka xiyyii isin hin dhooyin kanallee isinii godhee jira jedhan Rabbiin guyyaa lola seentan. Wasaraabiilaan agarteetiin si galee qamisaa agarteetiin taqiikum isin eegu ba'sakumiin agartee lolarraa hoggii lola seentan xiyyii akka isin hin dhoyin isin eegullee isinii godhee jira Rabbiin. Haasawatti oofee Rabbiin jedha. Kadhaalika akkuma gartee kanatti akkuma amma dubbanne kanatti akkuma waa hunda akka isinii godhee isinii bassaxe kanatti jaaba Rabbiin. Yutimmu guuta ni'matahu gartee qananiisaa jaa Rabbiin. Alaykum isinirratti agartee gadhiisee jira. Maaliif jennaan la'allakum tuslimuuna akka Rabbii keessan dhugoomsitanii itti amantaniif jaa Rabbiin. La'allakum tuslimuunaan la'allakum tuslimuun akka islaamoytanii Khaaliqaaf harka kennitaniif isinii godhee jira jaa Rabbiin. Kana hunda bilaashiif isinii hin goone jaa bilaash carcaruun jiru jee boo Rabbiin agartee. Wanni kana isinii gooneef akka islaamoytaniif jaran agartee isinii jaabi islaamaa waa jechuudha agartee. Sigala haasawa Rabbiin tole eegbadhu Rabbiin. Fa in tawallaw Haasawa isinii himee jira. Akka gaaritti isin himeetiin jira. Fa in tawallow yoo diddanii garagaltan jarana. Fa innamaa alayhi fa in tawallow yoo diddanii kana hunda akkatti isinii himee odoon jiru fa innamaa fa in tawallow yoo garagaltan jarana kana. Fa innamaa alayka yaa Muhammad koo fa innamaa alayka wanni sirra jira Al-balaagul mubiin. Itti geeysuu ifa baatuu taate qofa jaa Rabbiin. Mubiininiin ifa baatuudha, balaaguniin honga geeysuu taate. Itti geeysuu honga geeysuu taate qofaa sirra jira. Ta biraa abbaan fedhe haa manu faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur innaa a'tadnaa jahannama lilkaafiriina nuzula. Qopheeysinee jira don't worry jaa Rabbiin agartee. Maan makkayyi. Itti Rabbi waan jedha geefadhu. Ya'rifuuna ni beekan jaa Rabbiin agarteetiin. Ni'matallaahi qananii Rabbiin irra dhangalaase ni beekan jarri kun. Garuu thumma yunkiruunahaa ni didan jaa eegasii booda. Ka beekan sirritti. Namni hin beekne hin jiru jaa dila kana kan nuti gooneef. Makiinaa hunda gooneefi agarteetiin si galee 2023 hunda agartee ooffatu jiranii jarri kun. Jarri kun ifumaaf agartee warra waan dhageenye Rabbiin agartee. Itti yoo Rabbiin wa aktharuhumul kaafiruun jaabarra irra hedduun isaanii warra kafru agartee warra kafruudha jaa Rabbiin. Itti yoo Rabbiin dubbiin tanaatu jira. Wa yawma nab'athu min kulli umma. Wa yawma nab'athu yaa Muhammad wa yawma guyyaa nab'athu wadhkur liqawmika Muhammad kiyya. Wadhkur yaa Muhammad dubbadhu liqawmika ummata keetiif himi. Ittiin deebi'a. Ayata agarteetiin si galee ayata 83 irra jirra. Wayawma wadhkur yaa Muhammad kiyya sallu ala rasuula sallallahu alaihi wasallam. Hin doynoomina rasuula rabbi rahmata buusa. Wadhkur ayaanni bakka tanatti agarteetiin ma'anaan isaa akkana. Quraana keessa hin jiru walaakin ati hoggirra keessu akkana ma'anaa irra keessa. Muhammad kiyya mee yaadadhu guyyam wayawma guyyaa himi yaada himiif jara ummata kee kanaaf. Naba'athu finnu mee himiif agartee naba'athuun kaasnu jechuun finnu jennaan har'aan tana maanaa isaa. Eeysaa finna min kulli ummatin ummata hundarraa agartee guyyaa finnu mee himiif. Shahiida ragaa gaffinnu agarteetiin. Ambiyaa isaanii warra irratti ragaa ba'u guyyaa gaffinnu mee jara kanaa himi. Thumma eeganaa laa yu eegaa ragaa raggaffinnee ragaa dhaabne fakayfa idhaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa. Taniif Rabbiin thumma eeganaa ragaan eega rabbahame laa yu'dhanu hayyamnin godhamu eenyuuf alladhi lilladhiina kafaru warra Rabbi dideef hayyamnin godhamu uddeellaan sii gallaa waa takka quraanni sin dhibu agarteetiin. Warra Rabbi kafreef hayyamni hin godhamnu boo maaltu hayyamni maal dhiifama gaafatanii agartee jechuun hayyamni hin godhamu ammaas walaa hum yusta'tabuuna towbadhallee jedhanii waa takka chaansiin isaanii hin kennamu ja Rabbiin walaa hum yusta'tabuun aboo towbadhaa jedhaniinillee yeroon isaanii hin kennamu chaansii takka hin qaban ja Rabbiin towbadhalleen hin jirtu ja Rabbiin guyyaa san. Aboo dogoggortan irraa deebi'aa towbadhaan waa takkan hin jirtu jedha Rabbiin guyyaa san. Itti ofe Rabbiin duuba وإذا رأى الذين ظلموا العذاب itti deebi'e وإذا hoggaa رأى arke الذين ظلموا warri lubbuu isaanii miidhan kufrummaadhaan miidhan hoggaa arkan maal arkan العذاب qixaaxa Rabbii hoggaa arkan maal jedha Rabbiin فلا يخفف عنهم isaanirraa laaffifamu. Ammaas hoo walaa hum yunzaruunaan hafuura baafachuufiis yeroon isaanii walaa hum yunzaruunaan isaaniin eeggamu waa takka. Aboo xiqqoo gartee dadhabdanii gartee hafuura baafadhaa jedhanii waan takka isaanii eeguun hin jiru. Walaa hum yunzaruunaan hin eeggamuufi gartee namni takka isaanii eegu hin jiru. Haaya. Falaa yukhaffafu anhum isaanirraa hin laaffifamu. Walaa hum yunzaruunaan isaan hin eegan aboo jaran hafuura baafadhaa jedhanii waa takka wanni isaan eegan hin jiru jagarte. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayraha. Hoggii tun dabarte taanee jijjiirra akka dhukka irraa kaafna jaa Rabbiin duuba. Ammaas Rabbiin waan jiru. وإذا رأى الذين أشركوا warri وإذا رأى hoggaa arke الذين أشركوا warri Rabbi qindoomse hoggaa arkan jennaan ogirra keenya maal arkan jara keenya شركاءهم warra Rabbi qindoomsan sanama isaanii hoggaa arkan akka malee barbaachisaa laal huddeellaa isaa adda eegaa deemi quraana kana duuba yoo san akka gaarii sii gala quraana Rabbii kun hoggaa gartee waan gabbaran arkan sanama isaanii hoggaa arkan warra Rabbi qindoomsee sanama arke warra gabbaraa turan arke maal jedhan قالوا ربنا هؤلاء الذين قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا جان جدوبا قالوا نجان ربنا يا ربي خينيا هؤلاء جري لالتي غرتو خون jarri kun jennaan agarteeti Rabbi ogirra شركاؤنا warra sitti qindoomsaa turre sani jedhaniin شركاؤنا warra gabbaraa turre sani warra garteen shirkii godhaa sitti turre sani الذين isaanowwan كنا taane ندعو من دونك si achitti warri yaammachaa turre sun kana jedhaniini jedhuba sigale jennaan فألقوا السلم ما كن فألقوا السلم. Mee dhageeffadhu, aata barbaachisaadha. Fa'alqaw ilayhimu salama irraan dhiifame, san dhufaa jira, san dhufaa jira. Fa'alqaw ilayhimu alqawla ja Rabbiin. Ayata agarteetiin si galee 87 irra jirra. Fa'alqaw ilayhimu alqawla. Akkamitti afaan irra keessa? Fa'alqaw ilayhimu alqawla, deebisaa godhaniif ja. Afaan kee kan akka malee agarteetiin tafsiira Quraanaatiin walii galu duuba. Yookaan agarteetiin si huddeellas jala. Fa'alqaw jechuun sila afaan Arabaatiin ni darban jecha itti. Akkana jennaan yoo agartee hoggirra kan. Saniifuu agartee afaan Oromootiin aslii akkamirra kan maa itti fedhe Rabbiin? Fa'alqaw ilayhimul qawla. Deebisaa godhaniif, hoggii jarri gartee gabbare kun Rabbi jara kana jedhee agarsiisan, deebisaa godhaniif warri gartee gabbarame sun. Maal jedhanii? Innakum lakaadhibuun, kijibdoota isin, eessattuu isin agarree beeyna, gaafam nu gabbartan jedhaniiti raddi irra godhan jedhu. Yoom takkaa wal agarree nuti? Sigalee faalqaw ilayhim alqawla, deebisaa godhaniitiifi maal jedhaniin? Innakum lakaadhibuuna, isin ummata kijibtoodhaati, boon isin nuti isin dhageenye jedhaniin jedhu Rabbiin. Itti ofe Rabbi waan jedhu. وألقوا إلى الله يومئذ السلم. وألقوا إلى الله يومئذ السلم. خلاص معنا سو كده كيس وان جتون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم، guyyaa san Rabbii farka kennan jaa. Afaan Oromoo aslii sanii agarteetin. Wa'alqawiin darbuudha. Ammoo afaan Oromooti waan jennuun wa'alqaw ilayhimu salama, harka kennan ja'a Rabbiif. Waa takka waan gara seennu hin qabnu jedhaniiti harka kennani. Itti oofee Rabbiin wadalla anhum, harkaa bade ja'a Rabbiin. Maa kaanuu yaftaruunan, warri isaan nu shafa'a je'anii magantanuu dhaabbatan je'anii gabbaraa turan sun gara kana kutee dhaban jedhe duuba Rabbiin. Dubbiin si galee? Wadalla anhum, ni bade maalen ma kaanuu yaftaruuna, wanni isaan nu shafa'a je'anii Rabbi irra kijiba kahaa turan sun gara kana kutee dhabanii. Afaan Oromoo kana dubbiin si galee garte? Gara kana kutee dhaban jee Rabbiin duuba. Dhageeffa Rabbiin waan Rabbiin jiru. Alladhiina kafaruu, warreen kafran, wasadduu, deebisan, haasawatti oofee Rabbiin jira. Maalirraa nama deebisan? An sabiilillaahi, karaa Rabbiirraa nama deebisan. Maal goona jaa Rabbiin duba jara akkasii? Zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi jaa Rabbiin. Zidnaahum, dacha dachaa goonaaf jaa Rabbiin. Maal? Cadaaban, qixaaxa, fawqa alcadaab. Cadaaba kana kaan gubbaan kaan itti daballa jaa garteetin. Yeroo qaamni isaanii gubatte kaan itti jijjiira jaa garte. Cadaaban, qixaaxa, fawqa alcadaabi, adaaba gubbaan itti dabala. Rabbiin maal jee? Maaliif jennaan, bimaa kaanuu yufsiduuna, bisababi maa kaanuu yufsiduuna duuba fil ardi, waan dachii keessatti akkatti dachii balleeysaniif, waan badii dachii balleeysaniif arra akkana isaan godhe agartee Rabbiin, waan badii dila kana hojjetaniif. Itti oofee Rabbiin haasawatti oofee wayawma guyyaa ayaanni bakka tanatti illee agartee ma'aana qaba. Wadhkur, yaadadhu yaa Muhammad kee, yaadachiisime gaafam yaadachiise bakka tanan jiru. Wadhkuriin garuu ma'anaa keessatti sin jechuu jira. Guyyam yaadachiifte jennaan, Muhammad kiyya, wayawma, guyyaadha yaadachiista Muhammad, guyyaa yaadachiise gaafam nab'athu, finnu mee agartee ittiin yaadachiise. Kaafnu jechuun guyyaa finnu san yaadachiise Muhammad kiyya. Fi kulli ummatin, ummata hunda keeysaa guyyaa finnu. Maal finna? Shahiidan, ragaa finnu. Alayhim, agarteetiin isaanirratti guyyaa finnu anbiyaa Rabbi. Sihim aya min anfusihim, kanuma isaanirraa ta'e, ragaa isaanirraa ta'e, ambiyuma isaanirraa ta'e guyyaa itti ragaa gabbaafnu mee ummata kanaa himi jaa Rabbiin. Wayawma, guyyaa nab'athu, agarteetiin finnu mee yaadachiisi ummata kee kana. Fi kulli ummatin, ummata hunda keessatti. Maal finna jennaan, shahiida, ragaa gaffinna ja Rabbiin. Alayhim, jara gartee kanarratti ragaa gaffinna. Min anfusihim raguma isaan irraa tahe. Anbiyaa Rabbii ka gartee isaan keessaa ergine. Luuxfaan isaan keessaan ergamne akkamin Rabbiin isaan itti gaffidaa yoo jedhanii si gaafatan, namni nama keessa zabana dheeraa ture warruma san irraa hiyyan duuba. Dubbiin sii galee agarteetiin. Sana Rabbiin waji'naa bika shahiidan, waji'naa bika yaa Muhammad, sillee finnee dhufuu teenya shahiidan ragaa haala taateen, alaa haa'ulaa'i ummata keetirra ragaa haala taateen si finnee dhufuu teenya. Muhammad kiyya, atilleen agartee si finnu si fiduu teenya, atilleen agarteetiin si galee ummata keetirratti si fiduu teenya ragaa haala taateen. Itti oofe Rabbiin wanazzalnaa ni buufna agartee, wanazzalnaa ni buufne duuba, ni buufna sirratti buufnee jirra, wanazzalnaa buufnee jirra, alayka sirra buufnee jirra. Maal? Alkitaaba, kitaaba buufnee jirra. Muhammad kiyya, ka akkam kitaaba akkam buufnee jirra? Tibyaanan, kan waan hunda adda baasu, min kulli shay'in, kamirra keessa waan namni itti haajamu hunda. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay, bas waan ilmi namaatti haajamu hunda ta keeysatti nafin akkana irra keessa hoggirra keessa tibyaananiin kaan adda baasu waa hunda. Likulli shay'in waan jenni ma'anaa lamarra kaashe min karoodha, shari'aa hunda ka if keessaa qabu, yookaan ammoo ma'anaan agartee muraada likulli shay'in waan ilmi namaatti haajamu hunda ka if keessaa qabu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sani agartee sirra buufnee jirra, Muhammad kiyya sallallahu alayhi wa sallam jee Rabbiin. Ammaas kitaaba kana ibsa godhee Rabbiin wahudan, qur'aanni kun, kitaabni kun qaceelloodha jaa, agartee namatti hin qaceelleef. Ammaas ta biraa wabushraa, ka biraa ammaas wabushraa irraan dabre, wahudan qaceelloodha, akkasuma warahmatan rahmata jaa, agartee namatti qabatee isa jala deeme. Ka biraa ammaas wabushraa gammachuudha, gammachiisaadha, gammachuu hima. Eenyuuf? Lilmuslimiina, warra Rabbiif harka kenneef gammachuu hima jaa Rabbiin. Jannataa isinii jira jeeti gammachiisa jaa Rabbiin. Duuba haasawatti fe Rabbiin amma dubbichi dhaabee eega gartee ka gaaritti hime booda, aboo agarteetiin waan akkanaa jiraatiin Rabbiin tanaa jira. Inna Allaha, Rabbiin duuba, inna Allaha Allahan maal ya'murukum isin ajaja duuba, isin ajaja Rabbiin. Maalitti isin ajaja? Ayanni kun akka malee barbaachisaadha jaa. Duniyaa kheyrii fi sharrii hunda namaa hime jan aataa kana keessa Rabbiin lachuu waa saditti ajajeet, waa sadi irraa dhorke. Mee dhageeffadhu. Inna Allaha, Rabbiin, ayata kana agarteetiin hoggii khutbaa qara'an jummaa hundarra dhagayaa oolta. Ayata kana maaliif agartee ulamaa'in islaamaa kana filatte? Rasuula ajjee Tigalee wanni ulamaan islaamaa filatteef jan isa kanaatu kheyrii fi sharrii hunda walit qabee dubbata. Tanaaf agarteetiin ulamaan islaamaa maayyee qaraati jedhan agartee. Kanaaf agartee Abdullah bin Mas'ud faan akkana jedha: namni yeroo duraatiif agartee khutbaa maayyii irratti ayata kana qara'uu eegale huwa Umar bin Abdul Aziz. Guyyaa sanirraa kaatee ilaa yawminaa haadha karaa islaamni hundi karuma san qabatee jechuudha. Imaama takkallee nagartu ka khutbaa godhu illaa an yaqra hadhihi al-aya fi aakhiri khutbatihi. Aakhira khutbaa isatti agarteetiin si galee qara'u malee hin taane. Waan keessaa qabdii jechuu agarteetiin. Dubbiin si galee maaliif qaraa oola jettee gartee si ayata biraa keessaa filatee maaliif qaraa oola jettee si yaachisuun mala dhagayarraan tana jechuu. Rabbiin waan jiru dhaggeeffadhu. Inna Allaha, Rabbii, ya'murukum isin ajaja. Maalitti isin ajaja? Maalitti isin ajaja? Haalli inni agartee bil'adli, haqa dalagutti, wal qixa dalagutti isin ajaja Rabbiin. Ammas wal ihsaan, aboo toltuu akka dalaytan, toltuu dalagatti isin ajaja Rabbiin. Lama, wa iitaa'i dhil qurbaa. Barattoonni hedduun agartee ra'aa tana qalqalaa godhu. Qurbaa qabi akkas agartee. Wa iitaa'i akka kennutti isin ajaja. Maal? Dhil qurbaa, nama aanaadhaaf akka waa kennitan. Waa sadi ajaje ilaalama Rabbiin. Ta biraa maasoo wayanhaa ni dhoorka duuba. Maalirraa isin dhoorka? Anil fahshaa'i, badii dalaginaa jee badirraa isin dhoorka. Badii gurguddaadha jenne fahshaa'iin. Akka zinaa, akka gartee nama ajjeesu. Ammas wal munkarii. Badii xixiqqaan dalaginaa jee irraa isin dhoorka. Ammas wal baghyi, nama miidhinaa jee isin dhoorka Rabbiin. Kanatti isin ajajee, saditti isin ajajee, sadii irraa isin dhorke. Tanaafi agartee ulamaan islaamaa yeroo hunda qaraan jenne duuba. Wal baghyi, nama miidhurra, nama zulmurra. Akka warra Gazzarra deemu jiru kana jechuudha. Ammas ويعظكم isin gorsa jarana. Maalirra? لعلكم تذكرون. Akka gartee gorfamtani يعظكم isin gorsa Rabbiin. Maal? لعلكم تذكرون, akka yaadattan Rabbii keeysan. Kanatti isin gorsa Rabbiin. Itti oofe dubbiin tanaatu jira. وأوفوا بعهد الله jarana. وأوفوا guutaa بعهد الله, baallama Rabbii guutaa. Waan jalaayata duraa Rabbiin ajajeeti kaboodaa kana khaasiyyatti himuu eegale jaa warra gartee gaafa san jiru. Warri gaafa san jiru dubbatuun arrasi dubbatu. Rabbi waan jedhe. وأوفوا jarana agartee guutaa. Maal? بعهد الله, baallama Rabbii guutaa. Yeroo akkam guuttan? إذا عاهدتم, waggaa baallama seentan. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه. Dabarsitee jirta agarteetiin suuraa eessa dabarsite beekta? سورة الفتح dabarsitee jirta. Arranjiini gaa, الحمد لله, ijji agartee asin si ga'e Rabbiini filee amma tabeeka dura dabarsite beekta. Tanaaf Rabbiin وأوفوا guutaa بعهد الله, baallama Rabbi. Ayaanni sun fi kun wal fassarti gartee. القرآن يفسر بعضه بعضا sigale. إذا عاهدتم, yeroo baallama seentan. Itti ofee Rabbiin ولا تنقضوا, hin diiginaa baallama seentan. الأيمان, baallama kakuun gajjabeeysitan hin diiginaa. ولا تنقضوا, hin diiginaa. الأيمان, baallama kakuun gajjabeeysitan hin diiginaa. بعد توكيدها, eega kakuun gajjabeeysitan. Irraan deebi'a. ولا تنقضوا, hin diiginaa. الأيمان, baallama. بعد توكيدها, eega kakuun gajjabeeysitan baallama hin diiginaa. Tanaaf baallamni kakuun lama jan agartee laal. Sigalee baallamni agartee sigalee kakuun lama laa. Kakuu kanuma ofirraa itti yaaddee garteen kakatinii fi kakuu itti yaaddee kakatte. Tun kakuu itti yaadde sanii jechuudha. Sigalee Rabbiin maa baad eega baallama kakuun gajjabeeysitan baallama hin diiginaa jira Rabbiin. ولا تنقضوا, hin diiginaa. الأيمان, baallama. ولا تنقضوا, hin diiginaa. الأيمان, baallama kakuun gajjabeeysitan hin diiginaa. بعد توكيدها, iraan si deebi'a. ولا تنقضوا, hin diiginaa. الأيمان, baallama kakuun gajjabeeysitan. بعد توكيدها, gaddeebisa Rabbiin eega akka gaarii kakuun gajjabeeysitan jechuudha. Eega gajjabeeysitan jechuudha akka gaariitti. Baallama san hin diiginaa. Eega kakattanii baallama Rabbiitiin seentanii agartee boo Rabbi si kakadhe jettanii hin diiginaa. Rabbi maal jaa? وقد جعلتم الله, dhugaa gootanii jirtan Rabbi. Maal gootanii jirtan? عليكم, isinirra gootanii jirtan boo. Maal? كفيلا, ragaa. Rabbiin nan ragaadha, wallahi dubbiin akkan. Rabbiin nan ragaadha jaa agartee. Rabbiin eega Rabbi firra ragaa gootan. Hin diiginaa. إن الله ربي يعلم, ni beeka. ما تفعلون, waan isin dalaydan Allah ni arka jedhani beeka. Itti ofee Rabbiin ولا تكونوا كالتي نقضت jee Rabbiin. Ayaanni kun intala takkaani agarteeti Rabbiin intala takkaan Rabbiin fakkeenya godhe jedhan agartee, intala takkaatu jira jedhan agartee. Reyxabaa jedhaniin maqaa siidhaati. Reyxabaa binti Amri jedhaniini Makkaa tana keessa jirti jedhan. Guyyaa kana dheeraa agarteetiin sii galee akkanumatti aadaa sirraa funyoo tana footi jedhan agarteetiin. Hoggii guyyaan achi dabree galgala geeyse funyoo tana waan foote tana hiiti. Akkanumatti Rabbiin agartee fatanaa se haa beeytaa gaalini. Aboo waan Rabbi fatanaa nuun kaayini. Dalagaan isiidhaa tanuma duuba. Akkana goote Rabbiin ayata kana kakuura tanaan wal fakkeesse Rabbiin duuba ayata kana keessatti. Maal jee? ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها jee Rabbiin. Aboo jara kana na dhagaya waan isiniin jiru. Kale hasan Rabbii kana ajaa'ibra. Aboo waan isin hin jiru walaa takuunuu hin ta'inaa jiran hadaraa. Maal hin ta'ina? Kallatii naqadat ghazlaha, kallatii akka isiidhaan ta'inaa jiran. Maal? Naqadat ta diideen ta'ina. Maal? Ghazlaha, haadasii ka jibrirraa footu diideen ta'ina. Ghazlahaan haada jibrirraa footu. Footee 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 galgala hoggii geeyse ummata hanii kaa jettiin. Kan guyyaa kana dheeraa gartee ummata dalaysiisaa oolte kana. Tan isii dalagaa oolte kana galgala hoggii geette diiddi. Kan Rabbiin isaan Rabbiin fakkeenya godhe warra gartee baallama kakuu seenee baallama diiguu duuba. Walaa takuunuu hin tahinaa jarana kana laakkee. Akkam hin tahina? Kallatii akka isii hin tahina. Naqadat isii diideen tahina hiite. Maal? Ghazlahaa, haada gartee jibrirraa foote. Maal jedha Rabbiin? Min ba'di quwwatin, eega akka gaarii jabeessitee hiite. Eega akka gaarii jabeessitee foote jennaan. Min ba'di quwwatiniin, eega akka gaariitti jabeessitee footee booda. Akka gaariitti tolchitee, masha Allah, tolchitee galgala hiikuu eegalte duuba. Aboo kakuu teessan akka jalaan bus ittiin fidinaa jeboo. Jalaan bus takkaa taphattanii shanteen dhoorkaa agartee gaafa ijoollummaa sana agartee sigalee namni tokko tokko ni taphata sigalee. Rooba fageessiti jaan. Jalaan buus hin godhinaa agartee dalagaa teessan. Sigalee tan Rabbi waan jiru. Min ba'di quwwatin, eega akka gaarii gajjabeessitee, eega gaariitti foohaa jabeessitee, ankaasan diigitii diidi jaa agartee Rabbiin. Ankaasaniin hiikuu hiiti takka diidi jennaan, ankaasan diigitii jennaan hogiirra ka'e. Sigalee akkas hin ta'ina. Maal taatanii ayanni sii haa walitti deemu akka malee barbaachisaa ayanni bakka sana. Walitti deemuu isaatu walitti hidhuu isaati si barbaachisa laa. Akkasitti hin diiginaa. Maal taatanii? Tattakizuuna godhattanii maal? Eymaanakum, kakuu teeysan ta kakattan tana gootanii akka intala sanitti hin diiginaa. Dakhalan mala ittiin waa gootan mala godhattanii, kakuu teeysan tana mala godhattanii akka intalti sun diigaa ooltutti kakuu namaa faallama seentan tana jalaan buus itti fintanii diigaan oolinaa jaa Rabbiin. Eegala itti oofee Rabbiin baynakum, jidduu teeysanitti godhattanii. Maaliif maal ta'urraa kakaate dubbiin tun laa? Haasonni deemaa jira. Huddeellaa walii galchuuf akkana jechuu qabna. Dhaggeeffachuu akka malee barbaachisa. Baynakum, jidduu teeysanitti. Sababaa maaliif? An takuuna ummatun tahuudhaaf, an takuuna tahuudhaaf, ummatun warri duniyaa qabu tahuudhaaf. Maare hiya arbaa warri humna qabu tahuudhaaf. Maal? Min ummatin, ummata islaamarra humna qabaatanii duniyaa qabaachuuf jecha namaa kakattanii kakuu teeysan diigaan olinaa jiran. Barbaachisa tanaaf isin jedha. Huddeellaa isaa oli galchuun akka malee si barbaachisa. Akka warra keenya bira danda'u. Keessaa fahamuu qabdu dubbii agarteetti si gala jira. Irraan si balaa. Baynakum, jidduu teeysanii kakuu teeysan malan godhatina. Maaliif? An takuuna tahuuf jecha. Ummatun warri Qureeshii tahuuf jecha, hiya arbaa ta humna qabaattu tahuuf jecha, humna qabaatuu si ilaaltanii sun isin dagee maalirra? Min umma warra mu'mintootarra humna qabaachuuf jecha kakuu teeysan agartee warra Qureeshiitiin dagamtanii diigaan olinaati. Aboo eega kakuu seentan agartee kakuu goota. Yafhamte dubbii umma? Min ummaan ummata mu'mintootarra humna qabaachuuf jecha. Sanif fayyadamte sun gaarii isinitti hin fakkaatin jee gartee. Uddeellaan sii galee moo akkam? Aayattee of dhageeffa Rabbi waan jiru. Maaliif jennaan, innamaa yabluukumullahu bih. Innamaa yabluukumullahu, bar Rabbiin isin mokkoruudhaafi. Bihi, kakuu guutuu san keessatti isin mokkoruuf dubbiin akkana taati if eeggadhaa jedhe. Bihi bakka sanitti deebista, bakka akka malee barbaachisa. Innamaa yabluukumullahu, Rabbiin isin mokkoruuf. Maal? Bihi, kakuu guutuu saniin akka guuttan isin laaluudhaafi dubbiin deemu jirti. Aboo isin nama fatanaa bahu ta'a. Haasonni kun si galu jira agartee akka gaarii dubbiin Rabbii tun. Dubbiin Rabbii tun akka gaarii si galu jira. Itti ofee Rabbiin. Itti ofee Rabbiin liyubayyin aayaa. Waliyubayyina lakum isin wallaahi jabeenya kiyya kakadhe, waliyubayyinanna adda baafamuu ta'a, lakum isiniif, yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa adda isinii baafamuu ta'a. Jabeenya kiyyaan kakadhe jechuu kasiir dubbin. Waliyubayyinanna walaa lakkin laanfataadha. Wala yubayyinanna lakum adda isinii baafamuu ta'a ya Rabbiin. Yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa maaltu adda baafama jennaan, maa kuntum fiihi takhtalifuuna qa. Waan keessa wal dhabaa turtan kanaatu adda isinii baafamuu ta'a. Maa murtiin tiyyaa fi teessan haroo kurrootii jedhuba. Itti dhufaa jira jedhe. Haroo kurroo tana wal harkaniin seenan dur akkana jedha garse. Murtiin teenya gartee ciroo saniiti dubbin si galee walit dhufaa teenyaa tasani gartee afaan illee nu balleessa warri agarteeti si galu jira. Haaya, adda isinii baafamuu ta'a. Maa kuntum fi takhtalifuunaan wannitti wal dhabdan tun adda isinii baafamuu ta'ati. Don't worry jee bar wal arkuu teenya. Si galee dubbin si galee itti ofe Rabbiin. Walaw shaa Allahu jee Rabbiin. Osoon fedhee jee Rabbiin duuba. Walaw shaa Allahu osoo Allahan fedhe. Osoon fedhe Allahan laja'alakum ummatan waahida. Laja'alakum isinin godha ummatan waahida, islaaminna irra takka irratti isin godha Rabbiin. Ummatan waahidaan islaaminna qofa irratti isin godha jechuudha. Islaaminna qofa irratti namu islaaminna qabata jechuudha. Odoon fedhe Rabbiin. Rabbiin hin fedhe. Hin fedhin malee. Jechuu keessa jira jennaan. Odoo Rabbiin fedhe Rabbiin akkas godhe. Ittoo Rabbiin walaakin akkanaa jennu yudillu ni jallisa ja Rabbiin. Man yashaa abbaa fedhe. Rabbi nu haa qaceelchu. Wayahdii ni qaceelcha man yashaa abbaa fedhe qaceelcha. Abbaa fedhe jallisa, abbaa fedhe qaceelcha. Maal ja Rabbiin? Wala tus'alunna ja Rabbiin. Wala tus'alunna wallaahi gaafatamuuf teeysan ammaa kuntum ta'maluuna waan duniyarra dalagaa turtan hunda gaafatamuuf teessan shakkiin godhinaa ja Rabbiin. Achi dhaabna, waan gaafii qabda yoo jiraate. Waan isin galee yoo jiraate gaafadha. Galee yoo waan hin jiraanne. Waalaikum salaam warahmatullah. Jazakallah khair ustaaz, galtama ayata 83. Aya 83 Rabbi waan jiru. Yaarifuuna ni beekan jaa Rabbiin. Ni'matallahi qananii Rabbiin isaanii godhe ni beekan jaa. Walaakin summa yunkiruunahaa ni didan jaa eegasii ka beekan. Warra mataa dhagaati beekanii tuma didan jaa ummanni. Ummanni ummata rakkoo ujaaba Rabbiin. Wa aktharuhumul kaafiruun irra hedduun isaanii warra Rabbi kafre jaa Rabbiin. Saniimi. Aya 84. Okay. Maal jaa Rabbi? Wa yawma guyyaa, wadhkur yaadadhu yaa Muhammad kiyya, wa yawma guyyaa himiif ummata keetii yaadachiisi, nab'athu finnu ja kaafnu jechuun finnu ja, min kulli ummatin ummata hundarraa gaffin, shahiidan raga gaffinna agarte ragaa anbiyaa kan irratti ragaa ba'u agarteetiin siigan warra ragaa ba'u gaffiduu teenya. Thumma eeganaa laa yu'zanu hayyamni hin godhamu, lilladhiina kafaruu isaannan kafraniif hayyamni hin godhamu, rakkoo himachuun takka irraan fuudhamu. Ammaas walaa hum yustaatabuuna tawbaa deebi'aa jedhaniifillee waa takka isaan hin hayyamamu. Aboo tawbadhaa jara nagaa irra badii teessan irra isin haa darbamu boof duuba deebi'aa gaa jedhaniitis waan takka hin jiru jawanni isaanii chaansii kennamu. Qabdee gaarii akkasii jennaan. Aya jazakallah khair. Yeah. Gaarii warreen hordoftoon ulfaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi.